Umar baay'ee tokko aare jechuudha. Ka'arraa maaltu isa aarsisee jechuu dandeessu. Wanti isa aarsisee ayyuun meeshaalee Saayidoon ittiin hojjetu kan istiidiyoo keessa jiru hundasaa jechuudha. Baastee gurgurtee eega gurgurtee qabeenya isheetiin maaltu isa aarsisamee viidiyoo kana dhaggeeffadhaatti walitti deebina. አይደለም ላይፍ ራሱ ሲጀምር ብርቅ አይደለም። አይሞቃትም አይበርዳትም። ላይፍ ብርቋ ቢሆን ነው አንቺ የተናገርሽውን አይታ ተናዳ ወይም ተከፍታበት ሊሆን የሚችለው። ድብን ያልሽ እንደሆነ ፊትሽ ላይ ያስታውቃል። ምክንያቱም ካንቺ ጋር ሲያወራ ስለ ሱመያ ማውራቱ ስለማይተው ያናድድሻል። አንቺ እያስቀጠለሽ ነው ያለችው። አንቺ ፓራሳይት ሆነሽ ኋላ መጥተሽ ለዱንያ የዚህን ያህል እንደዚህ ሰፍ ማለት እጅግ በጣም ነው የሚያስጠላው። አንቺ ማለት ብር እንደዚህ ይዞ ገደል ጫፍ ላይ አድርገው እንዲህ አድርገው ብሩን ቢለቁት አብረሽ ገደል ውስጥ ትገቢያለሽ። የዚህን ያህል ብር ማፍቀር ህይወት አይደለም። አንድ ልጅ በ1 ሚሊዮን ወልድልሃለሁ ያልሽ ልጁን መውለዱ ሌላ ጉዳይ ነው፣ ብሩን መውለዱ ሌላ ጉዳይ ነው ማለት ነው። ልጁን ራሱ መታጠቢያ አይመስለኝም 1 ሚሊዮን ተከፍሎሽ አንድ ልጅ ሰጠሽ። ወየ ጉድ ኡመር አከናት ተናደደ ጅራኪኖ አርጊታኒ ቪዲ ቪዲዮ ሳሰን ባየ ቶኮ አሬ ጅሬቹ ደማልት ሳርሰሜ ኦደንደ ወሊት ሳኒ ፊዱ ማሊ ፋሬ አከሲቲ ኤጋ ቪዲዮ አማሰናን ደገፈተን ጅዴን አብዲ ቀባ ኦቦሎ ተኮ ኡመር አከማሌ አሬ ጅቹዳ Sabi ayyuni istiidiyoo Saayidoo keessa deemtee meeshaalee inni ittiin hojjetu kan garaagaraa gurgurteef sababa sanii fi akka malee aaree obboleessa koo wanta si aarsisu miti kuni wanta nama aarsisu miti qabeenya ishee gurgurtee akka barbaadde haa gootu. Kana hundas wanta baay'ees dubbachuus wanta sirraa eegamu miti jechuudha. Maaliif jennaani yoo dandeesse walitti araarsii walitti fidi. Siigalee walitti araarsii ayyuus haa ta'uu Saayidoo akkasuma immoo Sumayyaa hunda isaanii walitti qabiitii iddoo tokkotti araarsuudhaaf yaali malee. Ati osoo birrii argitee boolla seentaa ati teessoo kanaa teessoo amma hatte kana ijaanuu argitee hin beektu reefu argitee kanaaf akka gurraasitti ta'e yookiin immoo wanta argitee hin beeknee fi wanta guddaasitti ta'e kanaaf jennaan Umar akkasitti naarini ayyuunis gama tokko tokkooni akkuma balleessaa qabdu wanti isheen iddoo isheen itti sirreetes ni jira. Akkasuma immoo Sumayyaanis balleessa sin qabdii iddoon isheen itti sirrooftes hin jirti jechuudha. Kanaaf jennaani amma siif danda'ametti hunda isaanii walitti araarsuudhaaf yaali. Gaafa ati tokko gama Sumayyaa goortaa ta'ee akkasuma immoo yookiin dhuftee gama Saayidoo goortaa ta'ee addaaf fagaachaa deemu malee walitti dhiyaachaa hin deeman. Kun immoo jireenyuma isaaniitiif iyyuu gaarii miti jechuudha. Jireenya isaanii akka diiguu kan sababa ta'aa jiru seedha. Siigalee kan sababa ta'aa jiru seedha. Osoo Sumayyaan Saayidootti daa'ima agarsiistee ayyuunis piroosesii kana hunda yookiin immoo bakka dhimma akka wanta inaaffaa osoo hin taane maal siniin jechuu barbaade haloo bahuudhaaf hin deemtu ture. Siigalee sababuma Sumayyaan eega daa'ima ishee agarsiisuu baattee tunis haloo deemaa jirti jechuudha. Kun ta'uu hin qabu. Amma danda'ametti hiriyoonni isaanii isaanis kan yeroo gabaabaa keessatti akka Sumayyaan jettetti walitti akka dhufaa jiranidha yookiin immoo daa'ima ittiin agarsiisa maqaa hordoftootaa fi dhaggeeffattoota kootiin
daa'ima isaa akka inni argu yookiin ilaalu taasisa jettee waadaa galtee jirti. Eega ishii waadaa galte immoo ati wanta kana fiddee keessa hin galchin sii galee keessa hin galchini. Ayyuuni viidiyoo kee kana gaafa argitu waa dubbachuu dandeessi. Gaafa immoo ayyuun waa dubbattee Sumayyaa dhumti amma daa'ima Saayidoo ittiin agarsiisa jettee waadaa galte tun immoo yaada jijjiirrachuu dandeessa sii galee. Kanaaf jennaani akka dhiiraa ta'iiti wanta sirraa eegamu wanta dhiira tokkorraa eegamu godhi malee as deebitee ganaa ayyuu hin arrabsine sii galee. Ayyuus yoo dandeesse gorsi. Bilbila ishii qabdaa walitti dhiyaattu miti amma yoo gargar fagaattan hin beeku malee. Kanaaf jennaani ayyuus gorsi malee wanna hin taane jecha hin taane isheetti hin darbatin. Gaafa ayyuun gadi baatee viidiyoo hojjatte kana deebisiif deebistu Sumayyaatiif deebisuu dandeessi walitti sin qabdee jechuudha. Sumayyaan immoo eega kana argite daa'imuma amma ittiin agarsiisa Saayidootti jettu kana immoo yaada jijjiirrattee dhiisuu dandeessi. Kanaaf asiin jedhe gadi baatee ayyuudhaan kana san hin jedhiniiti deessuu walitti araarsii dadhabdummoo gidduu isaaniitii bahe. Ati teessoo argitee hin beektu, teessoo ashkarkaarii kana argitee hin beektu. Kanaaf irra teessee naanna'aa jirta. Sitti birqeedha. Maaltu ayyuudha birqeedha? Ayyuun ukkoo asii diraamaa xiqqoo kana qofa miti ikkoo ishiin baay'ee deemtee jirti. Baay'ee deemtee jirti ishiin qubee jenereeshinii. Kanaaf jennaan yaa Umar akka dhiiraa ta'iitii Saayidoos gorsii, Sumayyaas gorsii, ayyuus gorsiitii. Walitti isaaf fidi hunda isaanii walitti isaaf fidi malee gidduu kaattee asii achi hin jedhin gaarii miti. Asii achi gaafa jettu jecha isaan waliif deebisan baay'isaa deemta maree irraa irrisaa hin deemtu jechuudha. Kanaaf akka Saayidoon yeroo gabaabaa keessatti daa'ima isaatiin wal argu. Akkasuma immoo yeroo gabaabaa keessatti ayyuu faanaas Sumayyaa faanaas hunduma isaanii akka nagaadhaan jiraatu tasgabbeessuu qabda malee gidduu isaanii buutee ati osoo birriidhaayyuu birrii qileerra kaanii qilee seentaa. Osuma daa'imayyuu lakkuu deessee ati qilee buutaa jechuun hin barbaachisu siin jedha. Egaa hordoftoota koo ani kanas siniin jedha. Umar akkas gochuu hin qabu. Sinoo maal jettu? Mee sinoo maal jettu? Umarii gadi ba'ee isaan gidduu fiffiiguun kuni gaariidha moo gaarii miti? Kanas siniin jedha. Turtii gaarii siniif haa ta'u hanga viidiyoo biraatiin walitti deebinutti nagaan naaf turaadha. Lafa nagaa oolaa siniin jedha. Bye bye.